Ilaahi nurraa fuudhi, yaa Rabbi si qabna, yaa Rabbi si qabna, tikni kan kee caala arganne ergama caala. Nama diin fahamee daawaa bakka hangahu nu taasisi, yaa Rahmaan, nama akkasii ta'u. Hamma kalimaan kee duniyaa irratti ol ta'u, nama khayrii hojjete addunyaa irra ka'u, dhaloota boodaatiif kan fakkeenya ta'u, diinii babal'isuuf kan sababa ta'u, da'waa galma gahuu nu taasis, yaa Mawlaa, arganne ergamaa caala. Nuuf kenne Rabbiin, alhamdulillah, alhamdulillah, فنعم المولى arganne ergamaa caala. Nuuf kenne Rabbiin, alhamdulillah, alhamdulillah, فنعم المولى arganne ergamaa caala. Nuuf kenne Rabbiin, alhamdulillah, alhamdulillah, فنعم المولى arganne ergamaa caala. Assalamu yaa uummata keenya kan dhihoos kan irraa fagaattan, jireenyaan waliin nu haa milkeessu gaa Rabbiin keenya. Rabbiin nuuf haa tolchu itti gala keenya, akka diinnu faana ergama Rabbii keenya. Namni milkaa'uu fedhu du'aa fi jireenyaan qabachuudha cimsee karaa Nabii keenya. Sahaabota irratti ilaallachuu fakkeenya itti deddeebine fakkii walii keenya. Akka Rabbii keenyaan ixaani salaama natamannaa liqaaka bisalaama. اقرأ باسم ربك maqaa Rabbii jabaa diinii Islaamaa beekumsaan jalqaba, amantii beekumsaan wal dhaabbatu qaba. Diiniin kalaama Khaaliqaa birkaa qaba, namni seenii masuuti ka Rabbii qaba. Hadiisa Rasuulaa kan sanada jabaa, amantiin Islaamaa ifaan dhaabne qaba, akkamitti karaa namni baase qaba. Abbaan agalate inni jira gabaaf Rasuula ijaare deemeessaan qaba, kolleejjii caalu masjiida qaba. Rabbiin keenya, Rabbiin nuuf tolcheetti gala keenya, akka deemnu faana ergama Rabbii keenya. Namni milkaa'uu fedhu du'aa fi jireenyaan qabachuun cimsee karaa Nabii keenya. Sahaabota irratti ilaallachuu fakkeenya, jiruu kutaas ta'e hawaasa wal keenyaan itti deddeebine fakkii walii keenya. Akka Rabbii keenyaan itaani salaama natamannaa liqaaka bisalaama. Takka namni godha. Allah ya Rahman, ya Abbar Jannah, wa ya Rabbi, Tasnaman. الله يا واحد الصمد هديك قداني نزل برباد خيرين ضد كيف يدمي أمة لما الله يا رحمن fedhii koo kanumaan nuu tahi, yaa Rabbii, nutis namumaa. Arganne ergamaa caala. Waan ummata Islaamaa addaan bittinneessu Rabbiin qudraa isaatiin nu keessaa balleessu. Daa'iwwan keenya biyya hundatti mi'eessu, waan Rabbiin mi'eesse eenyullee nadheessu, bakkatti jallatee nu fasisirreessu, nu miskiina Rabbiin nu haa jajjabeessu. Nu taasisu ummata rakkoo sitti deessu, nama satti deessu ofirraan fageessu. Bor nu haa milkeessu guyyaa gaafa gala arganne ergamaa caala. Qalbii ummata Islaamaa imaaniin nu jiise, warra diiniif yaadu hunda gammachiise, yaa Ilaahi, waan nu yakkine nu dhiise. Bakka kaanuuf bakka dhaynu nu barsiise, rakkoo diinii keessatti nu sabarse. Dhaamsa keenya har'aaf kanaan goolabanne. Du'aayii kadhachuu wal yaadachiifanne. Diini kana Rabbiin fedha isaa nuuf kenne, barbaanneen arganne, horiin hin bitanne. Yaa Rahmaan nurkatee tisuuse kadhanne, rahmata qajeelaa hulaa kee dhaabbanne, yoo nu tamrii keerraa dagamne daganne, sababa keenya kaa adiiniin hin salphanne, nurraa fuudhi waan nu dandeenye hin baadhanne. Akka taane beeytaa dhibdee nu mudanne, dhiibamne dhiibamne, nu baafadhu jala, arganne ergamaa jaala. Haala mala keenya Rabbi nuuf qajeelche, keessaa duuba keenyaatti nuuf bareechi, faaya amantii Islaamaa akhlaaqa nuuf tolche, aafiyaa nu kennite, khayriirra nu oolche, salphinarraa boreeti nuuf kolche. Kanaani aseefachi nu sirka qajeella, arganne ergamaa jaala. Yaa Allah, si biraa maghfiraa barbaanna, ummata Islaamaa nuti si amaana, diinii keetii waliin maaliifattuu taana, adliidha dheebonnee dadhabnee khiyaana, yoo sunnaadhaaf ta'e gufuun imtihaana, gahee nurraa fuudhee sumatu nuttaana. Yaa Rahman irhamnaa, nu baafadhu jala, arganne ergamaa jaala. Tokkichummaa kan kee amannee qabannaan, ergama kee Nabi Muhammaditti amannaan, sallallahu alaihi wasallam, hojii Islaamaa keessaa kun qofti nu bamnaan, kun maaf badii ta'e, kanaaf maaf yakkamna, maqaan nu fakkaanee nurratti baafamnaan, arraba dulmiitiin nutti moggaafamnaan, gahee nurraa fuudhee yaa Rabbi si qabna.